رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى مي ربي سبحانه وتعالى يون لافسه لبوتي يافي تيسنيفيس وانين دامو تجرى يجوب بلينقي قناف إن شاء الله الرتي والأفيرة نموتو أكاك أودر رافرتو تايسا. بارك الله فيكم. دبا ربي سبحانه وتعالى يوني فينا لافسه موضوني أن الرئيس نيفك أبد فيه أمري قدو دين الرغن تاتي، أما اللي تأكن نما ياتشفتو تأكن نما ياتشفتو كسمتي هندي دين الراتن تاتي نم تكلين إسي تنملي جنة هنسين. حتى ربي سبحانه وتعالى دلقا نم تكو تلي الرهن قبلو يو إسي تنان تاتي مليجو. إسي ربي سبحانه وتعالى تيلمنا ما تناف أميجو، وهي كلمة طيبة. إسين جتش غاريدة كشجرة طيبة أكا مخ غاري خنتاتي يجو جتش بريدة توكو إن شاء الله تعالى خني موضوع إسني في ديل في يجو. خنم توكو ربي سبحانه وتعالى عبادة نم توكو اللي خراهن كبل لي إسي تنملي، لكن الرهدون نما عباداني قدا حلقن قنني دابت صومنا سناني صومنا حجي نهد ميس عمراس ني قدا صدق اللي نخنت رحماس نمت أنفت خيري هدو شراكت. هل هذا خن هندنو أنيوفي ربي سبحانه وتعالى يوني في قوتو قنتاتي فنعمة أكم واتولي إرتي سبب نعمة قرقدود يو أتي عبادة هنده ربي فقنقوتو تاتي. أمو يو نمني نها أركوف نها بيخوف هانا دقوف قراف يوني في خنقوتو تاتي دلقان تيسر رابدو جرتي دفيف دك أبيا أبلي سقية أبلي تيتية تاقرة. لأنه ربي سبحانه وتعالى دلقا تربي في جتي دليدي ملي تكالي سراهن كيبلو يجو. خناف عبادة علمنا ما خن هندنو ندلقا يجو عبادة يجو مال يجو. ربي صلى الله عليه وسلم أكما شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى رحمة واسعة أكما إسان ننجانتي عبادة جتون اسم جامع مكاتك خوالتك أبما خنته لكل ما يحبه الله والرب سبحانه وتعالى جالة جتون من الأقوال والأفعال جتشاني ساتو قاماني ساتو ونياتي دليد هندنو جتشغاري ساتو ذكري ساتو رحمة متنفتشو ساتو عبادة تاتو صلاة صومنا كلمة ساتو قن هندنو عبادة جامتي قربي سبحانه وتعالى جالتشي سهنده جيجو. دبا هل هذا قن هندنو انيف انيف قدو جرت ربي في قدو جرتمو نماف قدو جرت يو نماف قدو جراتي افدك أبي يا أبلي سقية يا أبلي تيتي رمضاني دبري نما هدو داتو رمضان خنا خيس قرآن هدوك أري نما هدو داتو حلك ربي في دابتشا بولي نما هدو داتو خيري رمضان خنا خيس تي صدقتي رحمة إسالي متأنفتي حاله هدو قد هل هذا خن هندنو يوني في خربي في قنتوتي لو يفدو إننو غلطة تسيف قلت يا أبلي سقي وإلا مو يو إسافين تهين Dafii toobadhu obboleessa. Obboleeyyan kiyya isiin tun wahiya al-ikhlaas. Cibaadaa hunda Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa qulqulleessuudha. Mawduunii har'a insha Allahu ta'aalaa isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Kanaaf ati ni salaatta, ni soommanta, ni qaraata, khayrii hedduu hojjetta. Qur'aanallee ni qaraata, dhikrillee ni goota. Halaadaa kun hundinuu Rabbiif yoo kan gootu taate irratti sabadhu obboleessa kiyya. Duba ikhlaasa jechuun ambiyaan hundinuu tanaan ergaman yaa obboleeyyan kiyya kaakira. Ta akkaan hundee islaamaa keessaa hundee amantii keessaa ta akkaan nama yaachiftu isii tana jechuudha. Irra guddaa namaa irratti hin agartu. Waa xiqqoo namaa godhee fira isaatiif godhee haadha abbaa isaatiifis godhee ana akkanaan godhee ana akkanaan godhee ana akkanaan godhee irratti agarta jechuudha. Irra hedduu namaa. Walaakin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa haala kana hin jaalatu jechuudha. Duba ikhlaasa jechuun Rabbiif cibaadaa hundaa'uu qulqulleessu. Isa qofaatu haqa godhata. Inni sii beeynaan, inni galatatti sii galchinaan maaltu sii hafe? Namni biraa humaa takka siin godhuu bara. Hattaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arraba ergamaa Rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam dalagaalee tan dhoyfamtu cibaadaalee hedduu mana keessatti godhe. Maaliif? Sunnaa maaliif godhe? Mana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam manneen keessan qabrii hin godhinaa jedhe. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura. Qabrii hin godhinaa jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wasalluu fiihi keessatti salaataa jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu maaliif salaata waajibaa hoggaanii fi masgiidatti gaggeessitu ati. Ilmi namaa kun si arka arkaana islaamarraa gaggeessutti jirta jechuudha. Yoonii fi hin salaanne taate maaliif hin salaanne jee namni si gaafata jechuudha. Wa ammaa salaanni sunnaa immoo manatti salaatuutu irra caala. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam manatti salaata. Manneen keessan qabrii hin godhinaa jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam keessatti salaata. Maaliif akkana nuu godhe? Dalagaan tun dalagaa ikhlaasaati jechuudha. Nam takkalleen sin arku hoggaanii fi mana keessatti kan salaattu eenyu malee Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa malee jechuudha. Sunnaa halkanii yoonii fi dhaabbattu kan dhaabbattu taate Rabbuma qofaatu si arka, Rabbuma qofaatu si dhage. Namni tokkolleen sin dhagahu, namni tokkolleen sin arku jechuudha. Sunnaa soommanaatillee yoo fudhatte isiniinaa fi khamisa kan baatii Ramadaanaa yoo fudhatte namuutu si arka yoonii fi guyyaa keessaa kan nyaattu taate aboo ati islaamaa miti maaliif nyaatta je'ee sitti dubbata jechuudha. Wa ammaa soommana sunnaarratti immoo namni si arku hin jiru. Ati soommantu soommanuu baattu namni si beeku hin jiru. Soommanni guyyaa isniinaatii fi guyyaa khamisaa ayaamul biid guyyaa akkasumatti illee guyyaa jajjabaa hedduu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaa nuu godhe hedduudha jechuudha. Kana hunda hoggaanii fi soommantu Rabbuma qofaaf soommanta. Namni karaa Rabbii keessatti soommane jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa takka. Ibiddi jahannam amna amata 70 Rabbiin irraa fageessaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ibaadaa gootu sunnaalee dalaydu hunda keessatti dhoyfadhu. Qur'aana hanga feete qaree hanga qaraati hin himin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala kasirraa qeebalu isa. Ilmi namaa humaa takka siin godhu yoonii fi dalagaa tee tana sirraa balleesse malee. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وقدمنا إلى ما عملوا من عمل أكنا ننجا ربي سبحانه وتعالى نتنهم الله جا ربي سبحانه وتعالى إلى ما عملوا من عمل جرى ورين دلقا دلقني دلقا إساني نتنهم الله جا ربي سبحانه وتعالى فجعلناه هباء منصورا كيف فجأتو قونا جا ربي سبحانه وتعالى والعياذ بالله كيف فجأتو رميم قونا جا ربي دلقا أتي الدنيا رتي خن دليدو تاتي خن نأغرسيسا نأركا في ندقيادان خن هجت هنده ربي سبحانه وتعالى سرها كايجو سر كيف فجأتو سر تاسيسا يجو. Kanaaf ibaadaan hundinuu rabbumaafi jechuudha. Kanaaf gurbaan tokko guyyaa tokko Tamiimu Daariyyi radiyallahu anhu itti dhufeeti maal je'een maa salaatuka billeyli jeen salaanni halkan keetii akkami je'eeti gaafate. Yeroo kana nama akka rabbi isaa sodaatu Tamiimu Daariyyiin radiyallahu anhu wallahi je'een faghadiba ghadban shadiida akkaan aaree akkaan dallaneeti duba gurbaadhaan maal je'een thumma qaala wallahi je'een rabbittiin sii kakadhaa je'een wallahi rabbittiin sii kakadhaa larakactu usalliihaa fi jawfi lleyli fi sirrin ahabbu ilayya min an usallii alleyla kulla thumma aqsuhu ala annaasi je'een arrakacaa lama rabbiif jecha salaatee halkan keessa rakacaa lama rabbiif jecha salaatee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naa beekee dhoyfadhee qoma tiyya tana keessatti dhoyfachuutu irra naa caala jee takka na biratti akkaan jaalatamaa halkan kana guutuu salaataa bulee eegasii an eeda bar akkanattiin salaataa bulee bar leelii akkanattiin salaataa ture salaata halkanii keessattiin bar si yaadadhe bar salaata halkanii keessattiin du'aa sii godhe je'ee namaaf odeessurra je'een raka'aa lama taniin iccitiidhaan nam tokkolleen kan nan arkin rabbi subhaanahu wa ta'aalaa innummaan qofa kanaa beeku na biratti jaalatamaa je'een. Irra guddaan keenya mee obboleeyyan kiyya yoo halkan kan dhaabbannu taate bara akkanattiin halkan keessa du'aa sii godhaa bulee halkan keessa akkanattiin dhaabbachaa bulee hima jechuudha. Dalagaa tee maaliif ifirraa balleessita? Ifiifuu nam tokkollee sin agarree hoggaanii fi ibaadaa gootu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tatajaafaa junuubuhum anil madaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa xamaca wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Rabbiin quraana isaa keessatti akkana nuun ja'a. Cinaacha isaanii odoo hirriiba barbaadanii naaf jecha cinaacha isaanii firaasharraa if fageessaniiti naaf jecha dhaabbatanii jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yadcuuna rabbahum rabbi isaanii kadhatanii jeelaan. Akka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa akhiraa san jannata alfurdoos akkaan akka rabbiin isaan naqu dhaabbatanii na kadhatanii halkan keessa ka'anii na kadhatanii ammallee yadcuuna rabbahum khawfan wa xamaca adaaba jahannam san adaaba akkaan laalee isaa san sodaataniiti na kadhatan jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba rabbiin maal baallama sii godhe falaa ta'lamu nafsun jeebar lubbuun takkalleen hin beeytu jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maa ukhfiya lahum min qurrati a'yuniin waaniin ani isaaniif dhoyse jaa waan dasii ijaatirraa kan ta'e ta akkaan hoggaaniif ilaaltu akkaan itti gammaddu nafsiin takkalleen hin beeytu jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya rabbiin mindaa guddaa sii kaayee jira akhiratti addunyaatti illee sadarkaa tee sii ol fuudha darajaa tee sii ol fuudha kabajaa nama keessatti illee sii kanna jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa Jibriil alayhi salaam wasiyyaa dhufee itti himee waan shan dhaameef keessa tokko maal jeen ergamaa rabbiitiin sallallahu alayhi wasallam sharaful mu'mini kabajaan nama mu'minaa jeen qiyaamul leyli jeen halkan dhaabbachuudha jeen. Duba halkan hoggaanii fi dhaabbattu maaliif raka'aa sadiillee hin tahin rabbiif jecha dhaabbattu fedhii tee qabbana san keessatti ka'ati hirriiba mi'aawaa rafuu barbaaddu kumbula bareedaa san keessaa baatee uduwattee jaartii jalaa baatee qaama kee dhiqattee rabbiif jecha dhaabbatta. Duba ibaadaan teessuun rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sirra haa qeebalu malee nama takkatti illee hin himatiin rabbummaan qofa siif gahaa jechuudha. Kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ambiyaa hundahu ilma namaa kana hundahu isii tanaanii ajajee jechuudha. Rabbiin Quraana isaa keessatti maal jedha? Wamaa umiruu, Yahudaa fi Nasaaraan illee waa hin ajajamne jaaban Rabbiin. Ilmi namaa kun hundinuu waa hin ajajamne. Illaa liyacbudu Allaha, ay liyuwaxidu Allaha bilcibaada. Gabbartii Rabbii keessatti, cibaadaa Rabbii keessatti akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tokkichoomsaniif malee waa hin ajajamne je ilmi namaa kun hundinuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Mukhlisiina, haala qulqulleessoo tahaniin, lahu, Rabbii qofaaf, Rabbiif haala qulqulleessoo tahanii, addiina, cibaadaa hundahu haala Rabbiif qulqulleessoo haala tahaniin malee ilmi namaa kun waan takkaanillee hin ajajamne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf ikhlaasatti dalagaa hundahu Rabbiif jecha qulqulleessuun dirqama nurratti taha jechuudha. Tanuma keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ummanni, namni rakkatee, namni cinqatee ni waywaata. Namattis ni waywaata, Rabbitti illee ni waywaata. Amma ilmi namaa hoggaanii fi baharra deemu, takka xayyaararra deemu, lubbuun isaa asit dhuftee jirti. Ni cinqata. Yaa Rabbi, bikkatti deemnu san nagaan nu geessi. Yaa Rabbi, yooniifin biyya akkanaa dhaqi bahararra na dabarsitee, yoonii fi biyya akkanaa na geessite, yaa Rabbi, qabeenya kaniin dalagu akkanattiin siif ta'a, cibaadaan akkana godha, Qur'aanaan qara, ilmiin baradha, khayrii hedduun hojjedha jedha. Hoggaaniif immoo Rabbiin rakkoo san keessaa baase, haaluma isaa ka duraanii san, haaluma duriyyummaa isaa san, haala Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin feene san sanuma qabataa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti hoggaanii fi dubbatu. فإذا ركبوا في الفلك je, hoggaanii fi doonii takka hoggaanii fi yaabbatanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Bahara gubbarratti doonii hoggaanii fi baadhatan, achirratti hoggaanii fi deeman, haala Rabbiif qulqulleessoo tahanii, مخلصين له الدين, cibaadaa kana hundahu Rabbiif qulqulleessan, ka haqaan gabbaramu si malee hin jiru, yaa Rabbi, kana majjeesu si, yaa Rabbi, kana makaasu si, yaa Rabbi, kana razaqu si, yaa Rabbi, kana uumus si, cibaadaa hundahu siitu haqa godhata, nam tokkolleen shariika si wajjiin hin qabu ja'aniiti Rabbiif cibaadaa hundahu qulqulleessan. Duraan ganda dargaa ture, ganda sheekanii ture, ganda xabalaasan ture. Hoggaanii fi baharatti achi bahe, qurxummiin jira achi keessa, si liqimsiti. Obboleeyyan keenya meeqaantama hoggaanii fi bahara kanarraa deeman ni beekan isaan hundinuu. Bahararra namni jiru shahaaduma qabata, Rabbuma qulqulleessa. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله، ربي إساني خدة، مخلصين له الدين، حال عباداتنا هنده ربي في كل كل ليسني. فإذا نجاهم إلى البر جي ربي سبحانه وتعالى hoggaanii fi dirreetti isaan achi baafnee jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, rakkoo sanirraa isaan baafnee, hoggaanii fi achi geessine, dirree sanitti baafne, إذا هم يشركون, hogguma san nutti shariika godhanii jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kan duraan ati ganda sheekallee yaa Rabbi hin dhaqu, cibaadaa hundaa'u siituu qaba, arraboota salaatallee hin dhiisu jettan, hoggaanii fi bahara kanarraa achi bee, yaa Rabbi, cilmiidhaas taa'eetiin qara, dalagadheetiin haadha abbaa kiyya gargaara, rahima kiyya gargaara, khayrii hundaaniin hojjedha jedhe. Hoggaaniif immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qabeenyatti kanne, إذا هم يشركون, eessaa Rabbii quba qaban? والعياذ بالله, Rabbitti irraa maganfan. Kanaaf cibaadaa hundahu haqa godhatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa qofa jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. ربين جباتي قدتي، تبارك الذي بيده الملك, mootummaan hundinuu harka isaa keessa jirti Rabbi subhaanahu wa ta'ala, وهو على كل شيء قدير, waan cufarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandehaad. الذي خلق الموت, Rabbiin cibaadaa hundahu haqa godhatu. خلق الموت قدوا أومي أما اللي خلق الموت والحياة أما اللي جروا اللي خؤومي ربي سبحانه وتعالى ليبلوكم إسين أكمكروا في ربي سبحانه وتعالى أيكم أحسن عملا إن يخيسنيتو دلقا قاري دلقا في ربي سبحانه وتعالى دؤاس في دي جروداس في دي ربي سبحانه وتعالى دبا وهو العزيز الغفور ربي سبحانه وتعالى جبادا انجفتها نمني إسا انجفتو تقول لين هنجرو وهو الغفور خدليتي هند سيف إردبري سيستري دليتي هند خسيف إردبرو جتشو ربي سبحانه وتعالى. إذن أبلينقي يا خاخرة هقاني في آية خنا فسروا فضيل بن عياض رحمه الله تعالى رضي الله عنه مالجي أخلصه وأصوبه جي آية نخن أخلصه وأصوبه جي دبا قيل نجامين يا أبا علي ما أخلصه وأصوبه مالي أخلصه جتشو في وأصوبه جتشو مال جتشو لا جاني قافة دبا مال جين قال إن العمل دلقان جين إذا كان هقاني فتاتي خالصا رب مقفف هقاني فتاتي ولم يكن صوابا يوني في خرائر جمع ربي صلى الله عليه وسلم هنقت أمين جين لم تقبل سره سنكيب لم تجين أيكم أحسن عملا إن يخيسنيتو دلقا قاري دلقا جي ربي سبحانه وتعالى آية خان هقاني في فسروا فضيل بن عياد مال جين دلقا تكنمني دلقي دلقا سنكيست رب مقفف عبادة سنقولي دلقا سنقولي يوني في مو خرائر جمع ربي صلى الله عليه وسلم هنقت أمين عبادان تيسون دلقان تيسون سره هنكيبلم توجي تك لما فا وإذا صوابا هقاني في قراء إرجما ربي صلى الله عليه وسلم قد أمت سنة إرجما ربي تيس قد أمت وان إرجما ربي صلى الله عليه وسلم دلقوا دليدي ولم يكن خالصا يا ربي في هنقل كل ليسين يا ربي في عبادة هنقولين لم يقبل سر عيسين كيف لم تجين حتى يكون هنقته دلقان تيسون خالصا صوابا ربي في قفق الكليستي رب مقفف عبادة هنقوتت دلقان تيسر رأيين كيف لم تو أما اللي هنق سنة إرجما ربي صلى الله عليه وسلم خرا إرجما ربي قد أمتت دلقان تيتكلين سر رأيين كيف لم تو خنف والإخلاص إخلاص يجون أن يكون لله ربي افتهو داجين عبادة هندنو ربي افتهو دا. أما والصواب صواب يجون أن يكون على السنة قرائر جما ربي رتي صلى الله عليه وسلم تهودا دب رب سبحانه وتعالى إنما يتقبل الله من المتقين نما إسسو ذات الراه ربي سبحانه وتعالى كيبلا يجو خناف دلقاتي لفاتي دليدي هل كان دابتي قرآنك أراتي صدقتي إفرام بليسين قياك ياما هلا جنة الراهي سياما سيامتي هندنو حتى قرآني شفاعة سيدابة قياك ياما اقرأوا القرآن جي رسول الله عليه الصلاة والسلام فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه قياك ياما مغنتاته سيدو فقرآني خناف قرأي لكسي هنغنان قري هنغنان بوسي هنغنان جين أما اللي صدقاء هقاني في خنيتو صدقاء ربي سبحانه وتعالى إسا قفا سبيخا يوني في دويستي خنيتي وياك يا ما قادس عرشي سنجلت ربي سبحانه وتعالى سياما هلا جنة الرا سديتن كيسا تكتمي هلا صدقاتي هلا سنرى سياما ربي سبحانه وتعالى خناف عبادة هنده ربي سبحانه وتعالى هاقونو نم تكلن سراهن دقين سراهن سنبيخين يا أبلينقي فراهن بليسين خناف إرجما ربي صلى الله عليه وسلم حتى نمني ربي في جئ كل كل ليس عبادة كلمة ربي Laa ilaaha illallah tanallee rabbiif jettee yoo kan qulqulleessitu taate, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam magantaan isaaf seenaa jedhe. Magantaa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam argatta. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam فيما رواه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله، يا إرجم ربي جين صلى الله عليه وسلم، من أسعد الناس ناس بشفاعتك يوم القيامة؟ إرى ملكاوان نماجئين مجنتاخيتين وياك يا ما أين جئتي أبا هريرة رسول ربي صلى الله عليه وسلم قافت إرى ملكاوان نما وياك يا ما مجنتاخيتين نمني ملكاو أين جئتي قافت رسول الله عليه الصلاة والسلام أبلو في أبلو إن جنة قلنا ما الخير؟ فقال: لقد ظننت رغتي نين يا أبا هريرة جئين ألا يسألني عن هذا الحديث حديث خنرى نمت كل أحد نمت كل أكن غافني رغتي نين جئين أول منك سدرتي نمت كل غافني جئين حديث بريدة خنجين دبا مال جئين لما رأيت من حرصك على الحديث حديث الرد بولو حديث الرد هقاني في سأرك جئين رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني أكم علم الرد بولو خاب أبي هريرة الرجال تقول لين هنجرو بلينخي أبي هريرة حياة إساء خيستي أمت صديقي ستي إيغا إرجما ربي ترى صلى الله عليه وسلم أمنتي فرته أما صديقي ستي حديثكم ترباتم حديثكم ترب عفوا حديثكم ترب قباسي نما أكان علمي خيستي بولولما أكان قبر راهي حتى حياة إساء خيستي أبي هريرة قران إساخن قيا سدي قيا أفر أدو قنقو هنياتي أدو هما تكالي هندوغين هنياتي علمي تنا بولولاف بكميك أجهيتي فرطا يجو yeroo kana guyyaa tokko beeltii itti jabaatteeti ayata sadaqaa fuudheeti Uthmaan ibn Affaan Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu irratti qare. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ayanni kun hoggaanii fi sarratti qaraamu galuu dideef na bira dabree jee inninis Abi Bakriin na bira dhufe jee ayata sadaqaa kanaan irratti qaree jee أبي هريرة رضي الله عنه دبا يروخنا أبو بكر الصديق اللي نابيخو دد بيجي يروخنا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم براند فيجي آية خنا هجاني فين آية صدقة هجاني في رتك أرو رسول ربي صلى الله عليه وسلم ناهو بتنيجي يروخنا كيبا أنني تمنى خيس جرتو فودني نخننجي ارقم أبي هريرة رضي الله عنه دبا يروخنا أهل الصفة مسجدة ورين مسجدة برندرج إيسو قعلمي أتشتي براتوسن ديمي يامي خطو نانجيجي أنا بيلتي نجرت روغي نانجا أدون جو أمو ارقم ربي صلى الله عليه وسلم ديميتي ور برندا مسجدة سيامي نانجيجي يروخنا هقاني فين إساي يامي إسان رفني هيا ترقلش نانجي هقاني في ترقلشي أبي هريرة رضي الله عنه هاي تخني هادوغن جئين إرقما ربي صلى الله عليه وسلم يروخنا أبي هريرة بلتي أكان نجبات تجرتجي إسان خناس هرير الرخاء أبسيتو من إرقما ربي صلى الله عليه وسلم إيغو تريجي يروخنا إيغا إسان هندنو رغم بودا يا أبي هريرة جئين هودو رغي جئين دبا أبي هريرة نين دوجي أما ستي ديبشي نانجي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم اتين ديبشي صدفة هجاني في نتخ النور إرجما ربي تديبشي جنان يا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم خنبودا قرانخيا ندعو هجين دبا حياة إساء خنخيستي هجاني في علمي بربادو نين قبجي لفتين خفجي أبو هريرة رضي الله عنه مال الرا beelarraa kan ka'e Lafattiin kufa jee Abi Hureeraan. Ammoo nam tokkollee naaf hin beeku kufuu san Abi Hureeraan dhukkuba gaggabaa qaba ja'aniiti na hubatan jee. Laakiin ani immoo kaniin irraa itti gaggabu beelarraa hin gaggabaa. Hayaanni isaan ilmiidhaaf qaban kana ture jechuudha. Duba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam lammaa ra'aytu min hirsika hoggaanii fi bolola diiniif bololuu irratti hadiisa irratti bololuu keetirraa hoggaanii fi si arke jeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Irra milkaawaan namaa jeen guyyaa qiyaamaa magantaa kiyyaan nama je'e jeen man qaala laa ilaaha illa Allah nama laa ilaaha illa Allah haqaan gabbaramu Rabbi malee hin jiru nama je'e jeen. Khaalisan qulqulleessaa haala taheen min qalbihi aw nafsihi takkaa lubbuu isaatiin takkaa qalbii isaatiin nama laa ilaaha illallah tana qulqulleesse. Ibaadaa hundaa'uu rabbumaatu haqa godhata. Nam tokkolleen haqa hin godhatu je'ee nama rabbiif ibaadaa hunda qulqulleesseetu guyyaa qiyaamaa magantaa kiyyaa harka ta'a. Kanaaf irra caalaan namaa kan guyyaa boru rabbi biratti illee milkaa'u magantaa ergamaa rabbii sallallahu alayhi wasallam kan arkatu nama rabbiif ibaadaa hunda qulqulleesseetu guyyaa qiyaamaa magantaa kiyyaa harka ta'a. Kanaaf irra caalaan namaa kan guyyaa boru rabbi biratti illee milkaa'u magantaa ergamaa rabbii sallallahu alayhi wasallam kan arkatu nama ibaadaa hundaahu rabbuma qofaaf godhe jechuudha. Kanaaf ibaadaa rabbiif gootu nam tokkoof illee hin godhin jechuudha. Duba Zainul Aabidiin fakkeenya fudhachuu ni dandeenya obboleeyyan kiyyaa. Ali ibn Hussein Zainul Aabidiin kan jedhamu sadaqaa hayaata isaa keessatti sadaqaa tana fuudheeti duyda isaa kanarratti baadhatee deema. Hoggaanii fi deemuu halkan leelii keessa deemeeti sadaqaa tana deemee kan halkan leelii. Hoggaanii fi ilmi namaa kun hundi rafuu jechuudha. Duba ويصل ذلك إلى بيوت الأرامل والفقراء أمة ورين مسكينة في أمالي قروبة ورين حرملات أف ديمي سنكيتنا قنقوتنا سرتي بادتي فوديتي جيساف هل كان قنقوتو يرو هنداو جيتشو ولا يعلمون من وضعها ديمي هلادت دي isaanitti hin kannu deemee manuma isaanii bira kaaya deemee hoggaanii fi nyaata san fuudhan eenyutu nyaata kana kaaye nam tokkolleen hin beeku miskiinonni tokkolleen hin beekanii jechuudha. Duba Zainul Aabidiiniin kun nam tokkollee kan gargaarsifatu hin taane nyaata isaa kana nyaata miskiinaa fi garoobaaf fuudhee geessu kana nam tokkollee hin gargaarsifatu. Gabra tokkollee khaadima tokkollee hin gargaarsifatu. Maaliif li'allaa yaxxali'a alayhi ahadun nam tokkolleen akka isa irratti hin mul'anneef akka namni tokkolleen isa hin agarree fi halkan gizee hundaa'u qoonqoo tana fuudhee duyda irratti baadhatee mana miskiinaatii fi mana akkasumatti illee ummata garooba takka warreen harmallaa tanaaf fuudhee nyaata geessaa jechuudha. Guyyaa tokko وبقي كذلك سنوات طويلة أمت ديرا حالة خنان قجيسو دتوري قيا تقومو ندبنين مسكينوني هقاني في دبن الرئيس خطيه جانيتي بربادني دبن إني مو دنيا تنرى قليجرة سبحان الله هقاني في دنيا تنرى قلو أين قربان خون nam tokkolleen hin beeku miskiininis hin beeku yatiimninis hin beeku garoobninilleen hin beeku jechuudha. Akkamitti nyaata kana fiduu dandahee nama dila kanaaf akkamitti wal geessuu dandahee nam tokkolleen hin beeku jechuudha. Falammaa maata hoggaanii fi du'ee dhaqaniiti arkan gurbaa kana jechuudha. Wajaduu calaa dahrihi duyda isaarratti ni arkan aathaaran min assawdaa gurraacha tokko mallattoo gurraacha tokko asirratti duyda isaa kanarratti arkanii jechuudha. Yeroo san Facalimuu yeroo san beekanii jechuu anna dhaalika suni duydi kun gurraachoomuun isaa sun sababaa inni midhaan nyaata miskiinaaf duyda irratti baadhateef ijaanii akkasitti hubatanii jechuu. Duba sadaqaan isaa san hin cinne hanga inni duniyaa tanarraa galutti jechuu. Hayaanni saxaabaa, hayaanni taabi'ootaa, hayaanni ummata gaggaarii salafoota waan dalagan hunda keessattiyyuu ibaadaa isaanii ni dhoysanii jechuu. Halkan kana guutuu dhaabbattee rabbiidhaaf dalagaateef irraa hin balleessin. Hedduu namaatu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmii sii kenne. Ilmii keessatti maalitti hojjechuu jirta? Qur'aana keessatti hifzii sii kenne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maalitti hojjechuu jirta? Rabbiin qabeenya sii kenne qabeenya kee kana keessatti maalitti hojjechuu jirta? Rabbiin jeenummaa sii kenne humna sii kenne maalitti hojjechuu jirta? Guyyaa qiyaamaa namni dura ibidda jahannam seenu nama qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qoma keessaa qabu, nama ilmii qoma keessaa qabu, nama qabeenya qabu, nama karaa Rabbii keessatti jeenummaadhaan duulu nama kana. Isaan kun sababaa Rabbiif ibaadaa kana godhuu dhiisanii na arkaa fi na dhagayaadhaaf jecha waan godhaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa namni ibidda jahannamitti durra namni ittiin qixaaxamu isaan kana jee Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. الصادق المصدوق. آية إرجما ربي صلى الله عليه وسلم أكن ننجا. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تندقهيجي أين يخنجو أبو هريرة ننجا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إساجو دقه إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه نمني دري نمني إرتي مرتفمو قيا قياماجي تكا نمني درا إبد جهنم سينو قرباتوكو جي رجل استشهد خن شهيدتي نما وريغمي خناتيتو دور جهن إبد جهنم إساتو سينجي والعياذ بالله. ربي ترامى كنفن هم نسيخني deemtee bikka waraanaa dheeyxee yoonii fi wareegamte akkamitti wareegamte lubbuu tee tana wareegamuu dura eenyuuf jecha wareegamte kana rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ka dura jahannam isa naqu jechuu walciyaadu billaah. Duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaatti ergeeti fa'uutiya bihi isaan ni dhufama gurbaa kana kan wareegame kanaan ni dhufama malaayikaan fiddee dhufti. فعرفه نعمه قنني ربي سبحانه وتعالى إساك أنانيسي هم نيساف قني جين ما إساف قني خان ربي سبحانه وتعالى إسا بيسيس أن هم نسين قنني جين ما سين قنني توفتا سين قنني ملا سين قنني هجا ربي سبحانه وتعالى يروخنا فعرفها نعم ربي سبحانه وتعالى إساف قولي خان هنداو نبيخا نفودتا اي يا ربي جان ناخنيتي خن هنده نفودتا نبيخ يجو. قال دوبا مال جاء ربي سبحانه وتعالى فما عملت فيها جين ما ننسيخني ملان سيخني توفتان سيخني همنان سيخني مالتي دليت يا قبري التقية جئت ربي سبحانه وتعالى إسقافت يروخنا وياسا شودو هندن ديسو ربي سبحانه وتعالى نم تقول لنجنو هندنده الدنيا في آخرة الليل دوب ربي سبحانه وتعالى هقاني في أكنا جي قافتو مالي تدليتي جنان يا ربي جان قاتلت فيك يا ربي سخي ستين سيف جتشان وريقمي جان حتى استشهدت حنقاني سيف جتش وريقة متكتين Diin kee kana keessatti siif wareegame, siif hin lole jaab Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba Rabbiin qalbii namaa tanallee ni beeka. Yaclamu sirra wa akhfaa. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jaan gabricha kanaan? Kadhabta jaani bar. Kijibdee jirta jaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walciyaadu billaah. Walaakinnaka ammoo ati je'een qaatalta ni lolte je'een Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa liyuqaala akkasiin ja'amuufi lolte jariyyuun nama jeyna aboo gurbaan sun tooftaa beekaa mala beekaa lola kana keessatti illee ammallee jeyna akkasiin ja'aniifi lolte malee ati naaf jecha waa hin lolle kijibdee jirta ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walciyaadu billaah. Rabbitti irraa maganfanna. Faqad qiila sun siin jaamee jira, addunyaa irratti siin jaamee jira. Boo abaluun san bar humna isaa humni inni qabu ka ajaa'ibaati. Sun siin jaamee jira, jeynummaan kee addunyaa irratti dabree jira. Duba malaayikaa yaameeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa thumma umira bihi itti ajajama fasuuxiba ni shorreeffama calaa wajhihi fuula isaati irratti shorreeffamaa jechuudha. Hattaa ulqiya fi naari hanga ibiddatti darbamu takka tahaa jechuudha. Walciyaadu billaah Rabbitti irraa maganfan. Duba obboleeyyan kiyya waan na arkaa fi na dhagayaadhaan dalaynu hunda ofirraa eeguu qabna jechuudha. Qalammaffaa warajulun gurbaa tokko je. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ta'allama al-ilma ilmii baratee Rabbiin beekumsa isa barsiisee ammallee ka barsiisu wacallamahu ilmii tana fuudhee kan barsiisu muhaadaraa godhaa dacwaa godhaa qaraatii qaraa isaa ilmii baratee jechuudha. Kanaanii dhufama guyyaa qiyaamaa xiqqoo taatus guddoo taatus ilmii qabaannaan nama dura dhaabbattee itti himnaan dacwaa goonaan ati guyyaa qiyaamaa yoo ati Rabbiif jecha kan gootu taate Rabbiin addunyaa fi akhiratti illee si ol fuudha jechuudha. Wa ammaa yoo na arkaa fi na dhagayaaf taate Rabbiin guyyaa qiyaamaa gabricha kana isa kanaan ni fidamaa jechuudha. Ni dhufama Rabbi bira subhaanahu wa ta'aalaa fidanii jechuudha. Ammallee gurbaa qur'aana qara'ee ka qur'aana nama qaraa'isu kan nama namni isa duuba hidhatee namaan salaachisu ka sootii gaarii qabu ka akkasumatti illee qur'aana akkaam tajwiidaan qara'u kanaanii dhufamu. Subhaanallah yaa Rabbi irraa nutiisi. Gurbaan kun ka qur'aana qara'ee qaraasisu ka ilmii baratee barsiisu Rabbi bira subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa ni fidamaa jechuudha. Namni guyyaa qiyaamaa dura ibidda jahannam seenu jara sadeen kana jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam lammaffarra jirra. Fa'uutiya bihi isa kanaan ni dhufama fa'arafahu ni'amahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qananii Rabbiin isa qananiise ilmii Rabbiin isa barsiise qur'aana isa barsiise hifzii isaaf kanne akkasumas sagalee bareedduu isaaf kanne karaa Rabbii keessatti dacwaa hoggaanii fi godhu hawaasa kan hammatu afaan isaa bareechee afaan isaa tolchee kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha kanaan ni dhufama guyyaa qiyaamaa. Nicmaa Rabbiin qananiise kana hundaahu isa beeksisa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana siin goone akkana siif hin taane jennaan ee yaa Rabbi ni amana nicmaa Rabbiin godheef hunda ee yaa Rabbi je'eeti fudhata. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maalitti goote famaa camilta fiihaa qur'aanaan akkasii sagalee bareedduu hifzii sii kanne san maalitti goote ilmiin si qaraasise si barsiise san maalitti goote ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Faqaala ja'an yaa Rabbi an siif jecha ilmii baradheetiin barsiise ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu yaa Rabbi ilmii baradheetiin siif jecha barsiise darasaa hedduun walitti qabe darasaa meeqaan qaba akkanattiin hedduu walitti qaba siif jechaan akkanatti qaraayisee ja'an qur'aanallee qara'eetiin ittiin salaachise yaa Rabbi Namallee qaraasisee qaariyallee namaaf baasee akkanatti yaa Rabbi kanaan godhee ja'anii jechuudha. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa san maal ja'an? Kadhabta, kijibtee jirta ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaakin ammoo ta'allamta ilmii ni baratte, liyuqaala akkasiin ja'amuufi ilmii baratte. Ilmii wanni baratteef liyuqaala akkasiin ja'amuufi maal? Caalimun, aboo kiyyaan sun caalimaa bara. Xikmaa akka inni itti qabu, akka inni itti diffaayinii itti namaa godhu ni ajaa'ibta. Akkasiin ja'anii fi ilmii tana barattee barsiifte malee naaf jecha hin baranne, naaf jecha hin barsiifne. Ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waqara'ata alqur'aana, qur'aanaas ni qaraate, namaanis ni salaachifte, namallee ni qaraasifte. Kan kana gootuuf liyuqaala akkasiin ja'amuufi qaari'uun, aboo gurbaan kun sawtiin isaa ni bareeddi, aboo hoggaanii fi inni nama salaachisu, aboo kiyyaa sanfaa arra eenyu qaba, abaluu qaba bara, akkasiin ja'anii fi namaan dhaabbattee itti salaachifte malee naaf jechaa mijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa obboleeyyan kiyya, zamanni zamana badee jiru, xaafidni heddummaate, laakiin obboleeyyan keenya ka xaafizaa ifirraa haa eeggannu, ifirraa eeggadhaa. Wallaahi dalagaan yoonii fi cibaadaan hundinuu Rabbiif hin tahin guyyaa qiyaamaa khasaaraadha jechuudha. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gurbaa kanaas faqad qiila ja'an liyuqaala qaari'uun, sagalee bareedduu qabda, nama akkan qara'u akkasiin ja'amuufi qaraate malee, quraana qaraatee qaraasiste saniifi malee naaf jechaa miti ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Faqad qiila, sun immoo siin ja'ame, addunyaa irratti siin ja'ame, amma immoo na biraa humaa takkallee hin qabdu ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Thumma umira bihi, isaan ammaas malaayikaatti ajaja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, fasuuxiba calaa wajhihi, fuula isaatiin shorreeffamee kara ibidda jahannam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fuudhaa geessaa ja'an, achitti darbama, hattaa ulqiya finnaar, hanga ibidda jahannam keessatti darbamutti. Walciyaadu billah, Rabbitti irraa maganfan. Kanaaf obboleeyyan keenya ofirraa eeguu qabna jechuu. Kasadaffaati gurbaa warajulun, gurbaa ammallee wassa'ahu Allahu alayhi, ka isarratti bal'ise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, وعاطاه, ka Rabbiin isaaf kanne, min sunuufi ilmaali, gosawwan horirraa hedduu kan kanneef, qabeenya hedduu kanneef, fooqii meeqa qaba, gastaawusii meeqa qaba, qabeenya gurguddaa meeqa qaba. Subhaanallah, obboleeyyan keenya meeqaan tam hal haadaa kulluhu lillah? Rabbumaa fi sadaqatammoo eenyuuf sadaqatan? Duba kanaan ni dhufama jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ka Rabbiin qabeenyaan itti bal'ise, ka Rabbiin kannaa hedduu isaaf kanne, dahaba jettu, mana fooqii jettu, dachii taatu, qabeenya faabrikaa adda addaa taatu, ka Rabbiin itti bal'ise kanaatu guyyaa qiyaamaa Rabbi biraa fidamaa jechuu. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa فعرفه نعمه، نعما ربي سبحانه وتعالى إسا قنانيس خنا ربين إسا بيسيسا إسا هبتشيسا يجو أن قناني أكنا qabeenya akkanaa, dachii siin qanini, faabrikaa akkanaa siin qanini, qabeenya akkanaa, doolaara siin qanini, qabeenya kee akkana siin qanini hijaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nicmaa Rabbiin isaaf qanne isa beeksisaa jechuudha. Duba yeroo kana facarafahaa, nicmaa isaa san hundaa ni beeka jechuudha. Ni fudhata, ni aqarrara. Yaa Rabbi ee ja'an. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa famaa camilta fiihaa, maal keessatti dalayde ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qabeenyaan guddaa kana kasii bira kaa'e kana maal itti goote ja'an. Duba Rabbiin hoggaanii fi gabricha isaa kana gaafatu, duba maal ja'an? Namuutu waan ja'u jira haa. Yaa Rabbi, an karaa kee keessatti sadaqadhe, miskiinaaf hin kanne, zakaan baase, yataamaan gargaare, harmallaan gargaare, rakkataa hunda masgiidaan jaare, karaan baase, bishaaniin baase, birkaan jaare, waanuma akkanaa jaaba. Duba maal ja'an yeroo kana? Maa taraktu yaa Rabbi, waa hin lakkifne, min sabiiliin, karaa keetirraa ka ati jaalattu, Yunfaqa fiihaa ka keeysatti kannamuu keeysatti ati jaalattu keeysatti waa hin lakkifne ja'an illaa anfaqtu fiihaa laka karaa siif jecha yooniin kanne malee waa hin taane ja'an gabrichi kun jechu siif jecha sadaqadhee masgiidaas jaaree madarasaas jaaree eelaas baasee karaas baasee miskiinaa fi yataamaa fi dadhabaa hunda gargaaree khayrii tanaan hojjedhe hoggaanii fi ja'uun rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhabta ja'an kijibdee jirta ja'an. ولكنك أموات جان فعلت ندليدي ليقال كسين جامو في دليدي جواد نمنخون أكان أرجاد أكسين جامو في خان دليدي فقد قيل لك خن سنجا ميجرا أبلون أرجادا أكسين جامو في دليدي صدق أس خنتي زكالي بافت مالي حق قبروتن قيا ايديتي متي خنخنتي خجب ديجر تجا ربي سبحانه وتعالى. فقد قيل سنسين جامي يروخنا ملايكات أججي ربي سبحانه وتعالى ملايكان فوتي إسا خنا فولا إسات دتش الرسول شريسني فورني بد جهنم تدربني جتشو والعياذ بالله ربي ترى مقنفن خناف ربي ترى مقنفن. من رواية مسلم حديث خنا مسلميتو نوف أوديسي خناف ورى ربي سبحانه وتعالى ورى جهنم الرا ربي نهاتيسو ربي نرهاك أبو ورى دلقات يهنده ربي في جتشه تلقوا ربي نهاقل. اللهم آمين اللهم آمين. شيخ نخيتكو حفظه الله ربي نسهاتيسو شيخ إبرو شيخ دري إبرو برينتو شيخ دري إبرو برينتو مسجد طالياني خيستي خن أركمو والله وان إني أكان نبرسي شيخيسا مالي في نمتك كورستك كلي مالي في التينيميني سيفقها حياة صحابة إساني خيستي نمتك في نملمت تتهمو تراني دلقان هندنو رب ما فيجو أتي درك أما نمني هدون سبرتاي علمي دقيفتشو داميتي أتي نمني هدون سيسينو داميتي نما كل مالي في انتهين قرار ربي خيستي يودو ناتي ربي في جتشه دعوة اللي خن قجيس تتاتي علمي اللي خن برسيس تتاتي اونلاين الرت اللي لايفي نما سيسين هلالت كوز رب ما في جتشه دبرسيتايجو مالي في نمتك اللي هنتاني. رسول الله عليه الصلاة والسلام علي مال جين لأن يهدي الله رجلا واحدا جيني بر خير من حمر النعم جي رسول الله عليه الصلاة والسلام. نمتك خرا ربي خيستي سيف قجيلوتو الرسيج على جيني بر قال دي الديما برقودا خدلوك أبو سن أركتشرة نمتك خرا ربي خيستي سيف قجيلوتو الرسيج على جيني رقم ربي صلى الله عليه وسلم. خناف بلينقي يا خاخرة دلقات يهنده ربي في جنها دليل ربي سبحانه وتعالى نراك إبله الدنيا رتمو يوني في عبادة هنده نما فخنقوت تاتي رب سبحانه وتعالى سرابا ليسا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا كيف فجأتوا يراقون جاء رب سبحانه وتعالى خناف وليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا ونسان دلق الرب قوت ما قوت التراهق آياتشو وياك يا ما إبدا ملي إسان هنكبن الدنيا رتمو ربي إني خناف خناف قويا برو خقويا جزاء فول ربي دابا نسن سنيف جتش عباداتين تلفني رب مقوفا فقوني عباداتين يفتشو لك ربي سبحانه وتعالى آية خنانين إن شاء الله تعالى تأمورا ما جاء ربي سبحانه وتعالى قرآن ساخي ستي فمن كان يرجو لقاء ربه نمني ربي كنا مجئي نمني خجيلي جي ربي سبحانه وتعالى نمني ربي إساق النمو نمني خجيلي فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا دلقا قاريها دلقوجي ولا يشرك بعبادة ربه أحدا عبادة ربي خيست Nam tokkollee ittiin qindeessinii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nam tokkollee ilmi namaa na haa arku na haa dhaga'u abadan si keessa hin dhufin. Guyyaa boruu Rabbi qunnamta. Dalagaa ati hundaa'u tan miizaana irra sii teessu dalagaa ati dhoyfattee dalaytu Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa akhiraa mindaa guddaa sii kannaa jechuudha. Jannataan illee si badhaasa. Kanaaf ikhwatal iimaan cibaadaa teenya hoggaanii fi dalaynu dhoyfannee haa dalaynu Rabbummaan qofa nuuf haa beeku. هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. yoo haqa dubbadhe Rabbiin na dubbise yoon dogoggoree lubbuutiyyaa fi shayxaana irraahi. Kanaaf insha Allahu ta'ala yeroon tunilleen hin baramne yeroo maleedhaan onlaayinii isinitti seene insha Allahu ta'ala. Kanaaf asirratti hin dhaabaa. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. علمي ربين فهمي عبد ربي نها برسيسو بليان خين هنده ربين علمي الآن ربين إسين هافايو ورا دين ربي خنا برتي دين خناف ركتو دين خناف يادو ربي إسين هاتايسو ورا علمي قم خيستي ولدتي ربي نسنيف كبي ربي نسين هاغدو دلان تنيلين تقرآن سين بيني ربي قرآن ربي إسين هابرسيسو تن علمي بربادو علمي ربي إسين هابرسيسو وبليان خين خن إيرات اللين قرآن ربي هابرسيسو علمي اللي ربي سن هابرسيسو عبادة هنده ربي سن هلافسو سني فالافسو خيري الدنيا في تآخرة التين ملكا هند ربي سن هلافسو بلا في شر هند ربي سن الرحاك أبو إن شاء الله تعالى برحمتك يا أرحم الراحمين.